Hello, akkam jirtu hordoftoota YouTube kiyyaa. Har'a gaafii exit exam tokko qabadhee isinii dhiyaadhee jira. Sanaaf gaafii kana waliin kan laallu ta'a. Sanaaf fuuldurattis gaafilee exit exam hedduu waliin kan laallu waan ta'eef viidiyoon kun yoo isinitti tole like, share akkasumattis copy link godhaati barattoota yookaan namoota hunda biraan nagaa isiniin jechaati. Qophiin keenyarraa yookaan viidiyoon keenyarraa isa kana fakkaata yookaan immoo gaafii kana waliin kan laallu ta'a jechuudha. Sanaaf gaafii isa kana yeroo waliin laallu during the month of January depositing the amount of $120,000 were received for service to be performed and is recorded as liability. By the end of the year, December 31, the service is the amount is $100,000 had been performed. Based on this data transaction, the student or the candidate, and it is a person who can perform this transaction, identifies the correct adjusting entry for service revenue at the end of the month. Asirratti maal jechuu barbaadeeti gaafiin kun Jaanuwaarii irratti yookaan Jaanuwaarii keessa $1,123 tajaajila kennuudhaaf yookaan fuula duratti tajaajila kennuu fi $1,120 qarshii fudhatee jedha yookaan tajaajila kennuuf qarshii fudhatee jedha. Sana Diisembarii 31 gaafa ta'u yookaan ji'a Diisembarii guyyaa 31 irratti tajaajila $1,120 kenne kanarraa qarshii $1,100 tajaajila kennee jira jedha. Sanaafi as gubbaa dhaabbadhuuti adjusting entry qopheessi yookaan tiraanzaakshina kana adjustii godhii jedha. Sanaaf walumaa galatti wanti nuti asirraa hubannu tajaajilli kenname Jaanuwaarii keessa $1,120 ta'uu akkasumattis Diisembarii 31 irratti tajaajilli qarshii $1,100 kennamuudha jechuudha wanti nuti asirraa hubannu. Sanaaf joornaal intirii yeroo goonu Jaanuwaarii irratti maal ta'a? Kaashin deebitii $1,100 fi $20 ta'eeti aanilli reevenuun $1,100 fi $20 ta'a. Garuu wanti nuti gaafatamne joornaal intirii Jaanuwaarii osoo hin taane adjusting intirii Deesembarii 31ti. Sanaaf adjusting intirii Deesembarii 31 yeroo qopheessinu deebiin isaa B irratti akkuma argitan another service revenue deebitii $1,100 ta'eeti akkasumatti service income yookaan service revenue $1,100 ta'a. Isa kana jechuun maal jechuudha? Tajaajila $1,120 kenninee turre yookaan ni kennina jennee fudhannee turre $1,120 kaashii fudhannee irraa hanga qarshii $1,100 tajaajila kenninee jirra yookaan dhaabbatichi tajaajila qarshii $1,100 kennee jira jechuu barbaadeeti. Sanaaf another revenue deebitii gooneeti yookaan galmeessineeti service revenue immoo kireeditii galmeessina sababni isaa another revenue jechuun liabilitiidha. Sanaaf osoo tajaajila hin kennine $1,100 fi $20 gaafa fudhannu another revenue jennee yookaan liability jennee galmeessina. Deebinee gaafa tajaajila kenninu immoo another revenue yookaan liability kana deebii saayidii galmeessinee service income yookaan service revenue credit saayidii galmeessina jechuudha. Walumaa galatti gaafilee exit exam gosoota kana fakkaatan yookaan wantoota kana fakkaatan bal'inaan fuula durattis waliin kan laallu ta'a. Akkasumattis immoo gaafilee muraasni YouTube kiyya irratti fe'amanii waan jiraniif fuula durattis bal'inaan waliin kan laallu ta'a. Sanaaf viidiyoon kun yookaan haalli hojii gaafii kanaa yoo isinitti tole like, share akkasumattis copy link godhaati hiriyoota keessan namoota akkaawuntiingii baratan akkasumattis namoota biiroo keessa hojiilee akkaawuntiingii hojjetan biraan gahaa isiniin jecha nagahaan tura. Galatooma. Ani Barsiisaa Darajeedha.